ani mul'atan qaba. Badheera geessisu humna yoo na beekama ani mul'atan qaba. Mul'anni koo ni dhagooma. Ittiin guutuu si'achi barreera koof gidiraa fuuldura kana Oromoof haara galfiitu jira. Ani mul'atan qaba. Salphannee boquu hin cabnu qe'ee abbaa keenya irratti nuuni awwaalchannamu. Jiraannee argina malee bilisummaa isa sirrii. Dhalli keenya jeefamnaan rasaasan ittiin du'eef hin gaafatamnu birri. Ani mul'ata argeera. Yaadduftu yaadeessu si'achi gadi baatee reeffannoo kennan teessu. Dubartiif kolleejjitti yommuu ergattu dhala teessee karaa hin laaltu du'aa moo fayyaa galaa qopheessiteetu edda wanta eebbasaan malu badhaasa baatee malee rasaasa baatee hin galu. Ani mul'atan qaba rakkoo keessa akka baanu olmi gamoo ijaarrannaan ni waardiyyaan taanu. Eeyyee mul'atan qaba bakka yaadne akka geenyu si'acha kan geenyu harkiloo malee qallittiidhaan hin dhageenyu. Wal cabsuun wal balleessuun kaayyoo saamti yoomuu ani mul'atan qaba. Oromoon akka tokkoom karaadhaaf gad taa'ee akka wal dhaggeeffatu akka jaalala dhugaan irree isaa jabeeffatu ani mul'atan qaba.